Egaa haawwan gaa shamarranii fi haawwan du'aa'ii barbaannaa jedhan maqaa qabdamu koree qabdamu maali isin? Allahu Akbar! Dubartoonni amiirri keessan eenyu? Zabiibaadhaan ka durfaman warri akkatti as dhaabbachuu jiran qarshii 31,000 fidanii du'aa barbaanna jedhanii mee rabbi isaan haa milkeessu. Milkiin madaraka kanarraa gad isin haa buusu. Miseensa keessan ka maallaqa isin kennes rabbi haa milkeessu. Du'aa'iin asii ceetee manatti isin dura haa galtu. Itti tufimee! Tuftii fudhaa gannaa bu'a. Hayyee. Hayyee. Qarshii 100,000. Haa. Magaalaa Waacuuti. Magaalaa Waacuu keessa dargaggoo Baabur Rahmaa. Haa. Qarshii 100,000 dargaggoo Baabur Rahmaa qarshii 6,000 irratti qarshii 40,000 haamlee 30 irra inni guunnaa jedhan dargaggoon Baaburraamaa oluma jiimee adawwii isaanii maasha Allah gamanumaan obboleessi keenya Toofiq Ahmad sagantaan ganaadha hanga bakka tanaa nuti yaanu asin nu dhiiftanii yoo nu biraa yaatan kumii isinirra kaafna gallee nu biraa yaatanii iyyaan warri attammee Ay nu wajji jirtan aboo. Itti gaafatamaa waajjira godina Harargee Lixaa obbo Toofiq Ahmad bakka tanatti argamaa. As durallee sheekha keenya bira dhaabbachaa turan makiinaa harkaa qabaniin. Arras waan bakka tanaan Toofiq bakka tanattiin ol ba'e ni dubbifna. Irraa dhageenya. Toofiq Ahmadiin wajjin turtii gaarii.